Ashamaa harka fuunee kabajamtoota ilmaan Oromoo walaloo mata dureen isaa seenaan ni dubbata jedhu qabannee isiniif dhiyaanne ani isin waliin Haacaaltuu Roorrisaati. Anis Ayyaantuu Dhaabati. Seenaan ni dubbata. Seenaan ni dubbata. Yeroo qeerroon keenya lafeensaa caccabee dhiigni dhangala'ee reeffis bakka dhabe. Manguddoonni eekkamee xiqqaan onnee horee hiikaa Oromummaa keessi isaa baree. Roorroo diinaa jibbee bilisummaa jecha hundaa dandamatee hidhaa fi ajjecha. Maaf isaan hanqannee haamilee cabsinaa dhugaa ifa jiru karaarraa maqsina. Maaliif amantiidhaan kutaadhaan wal qoonnaa ilmaan haadha tokko maaliif waliin oonna. Warreen nuuf jirtan jennee sin abdannu akkamiin nu miitu akka abdii kunnu. Madaan otoon qooriin haati ilmoo awwaaltee akka isheen cincoftu fittoo follaalte. Cobxoo irratti fanxoo ta'a dubbiin keenya maaloo waliif hirkoo haa taanu fakkeenya. Yaada wal kunuunsa ilmaan hayyuu ta'a odaa galma haqaa jalatti walgaa. Aada fafaan keenya daraan kunuunsine seenaa isa haqaa galma keessa kuusne. Galma jabaan jigne mana bara baraa dabaree qabsiisnee agarsiisnee karaa. Dirqama Oromummaa baanee tarkaanfachuu diina Oromootaa tooftan injifachuu. Dabareen nu ga'ee hanga taanu jabaa tasalleeyye'inaa waaqa harkaanu qaba. Amma dhugaan bahee shirri bakka dhabu imalli qabsoodhaa dhaabbachuu hin qabu. Dukkana uffannee yeroodhaaf dhokannus harkoota gabrummaa baattannee jiraannus. Ifni bilisummaa dhugaan saba keenya gumaansaa nyaatamee dhiigni dhabus beenya. Hidhaa fi dararrii hacuuccaaf ajjechaan duguggan sanyii koo inni hin dhumne jechaan. Inni yaalii dhabee kulkule madaansaa godaanni sanqoorree diinni lafee cabsa. Awwaalamus du'ee ekeraan callisus seenaan ni dubbata waggaa lakkoofsisus. Boonyis dhiiga cobaa bara dhufee sokku maddiin keenya jiidhee roobse mammaalakku. Jaallan qaalii qabsoo barbaaddota ifaa kaayyoon isaanii keenya gufate yoom hafa dhaloota haarawaan haaromfamee dhufa. Ilaayaa saba koo ilmaan abbaa gadaa bu'uura taana fi dhaloota nu booda. Kanaafuu yaalammii qalbeeffadhaa takka imala jalqabne hin dhabnu walakka waliif jirra jedhaa fuudhati walarka. Amma deemuu qabnu maaf deemuu dadhabna qeerros ta'e hayyuu gootes gahaa qabna. Waliif dulla malee walirratti hin dullu natu caala jechaan tasoof hin tullu. Taa waliif humnaa taa waliif hirree doorsisa alagaaf akka garaan hirre. Tokkummaan qindaa'aa martinuu obbolaa deegduu fi farristuu balleessaaf jala. Kan qocaadhaaf kaa'ee allaattiin hin saamu hawwii ta'ee nafu waa'een bilisoomu. Nuti tattaafannaan hanga humna keenyaa waaqni milkeessa gaafas galma geenya. Ta'us waa'een keenya kan dubbiin hin dhumne fiixan bahuu qabnaa tooftaa hedduu uumne. Amaanaan goototaa dhiigaan barreeffame dirqama akka baanuuf erganuuf kenname. Wareegama qaalii kaayyoo qabsoo dhugaa gocha suukaneessaaf dararaa alagaa. Isa abbaan koo kalee anaaf jedhee kufee eenyummaa koo har'aaf seenaa gatee lufe. Siidaa Oromummaa onnee keenya keessaa ijaaranii darban gootowwan kaleessa. Nuti sirraa fuunee imaanaa uummataa galmaan ga'uu qabna seenaan ni dubbata. Galatooma.